ashama akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamuu kun sagantaa gaaddisa dhugaa karaa Oromiyaa News Network yookaan ONN isiniif tamsa'udha. Sagantaa keenya dhaatiin qophiilee adda addaa qindeeffannee qabannee dhiyaannee jirra. Qophiilee sagantaa keenya irraa keessatti qindeeffanni guutummaa isaa tartiibaan gama keessaniin ga'uu keenyaan dura garuu wallee artiistii Oromoo qabsaa'aa fi sabboona biyyaa biyyoo isaarratti odoo falmatu wareegame artiist Usmaayyoo Muusaa kan isin firdhaan sagantaa gaaddisa dhugaa kanarraa tokko jennee eegalla. Thank you.